Shira qabsoo Oromoo danquu hojjetamu qolachuuf mootummaan naannoo Oromiyaa cinaa hiriiruun tokkummaa biyyaaf hojjechuu qabna jedhan dargaggoonni godina Bunnoo Baddallee magaalaa Baddalleetti mari'atanii. Darajjee Gadaa gabaasa dabalataa qaba. Dargaggoonni godina Bunnoo Baddallee haala nageenyaa godicha ilaalchisuun mari'atan. Gochi dhibba darbee godichatti raawwate dargaggoo Oromoos ta'ee uummaticha bakka hin bu'uun. Kana booda waan deemamuuf hubanneerra jedhuun. Mootummaan keenya kallattiidhaan yeroo waa'ee Oromummaa isaatiif ka'aa jirudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa Oromiyaa ta'uusaa Oromoo ta'uusaa reefa agarreen waggaa 26 keessatti kallattiidhaan dhugaadhaaf dhugaadhaan lammii Oromoof kan jedhu lammii Oromiyaa keessa jiruuf kan yaadu. Bara baay'ee qorqame Oromoon, bara baay'ee nyaatame Oromoon, bara baay'ee cuucame Oromoon, bara kana kan inni iddoo tokkotti ba'e jechaadha. Marii kanaan dargaggoonni akka jiranitti mootummaan federaalaa gocha Oromiyaa irratti gamaa fi gamasitti raawwatamu hunda akka waan hin dhageenye fi hin agarreetti callisuun falaamitiin Itoophiyaan Oromiyaa malee akka hin jiraannes beekuu qaba jedhan. Federaalli ammayyuu heera addaa heera nurraa cabsee jira. Heera baandiraa tokko jala qulla lammii tokko jennee waliin obboraadha jennee jiraannu keessatti ammayyuu Oromoodhaaf xiyyeeffatee hin kaanne. Dargaggoonni kunneen rakkoolee warshaalee xaawaa yaayyoo biiraa baddallee hawaasa naannoo hirmaachisuu fi fayyadamummaa gochuu dhabuun isaanii furmaata argachuu qabaadha kaasan. Dhimmi bosona godichaa kunuunsuun dhalootaaf dabarsuuf xiyyeeffannoo akka argachuu qabu seeruudhaan. Kana malees Oromiyaan bahaadhiyaa tokkummaan kaanee tokkummaa Itoophiyaa hojjechuu qabna. Mootummaan biyyattii ammoo kallattiiwwan mootummaan Oromiyaa qabatee jiru heera biyyattii bu'uura godhateetii hojjechaa akka jiru hubachuu qaba. Kana achi deddeebi'ee heera biyyattii ofumaa caccabsa taanaan waan uumamuuf itti gaafatamummaa fudhachuu qaba jedhuun. Dargaggoota kaniin kan mariisan hoogganaan abbaa taayitaa galiiwwanii fi gumurukaa mootummaa naannoo Amaaraa obbo Mohaammad Abdii fi hooggantuu biiroo dhimma hojjetaa fi hawaasummaa Oromiyaa aadde Fatiyaa Mohaammad. Baatiiwwan muraasa keessatti hooggansa haramsa Oromiyaa walitti dhufeenya uummata Oromoo fi dargaggoota Oromoo waliin qaban cimuun sochiin warraaqsa dinagdee Oromoo duulli kan sassaabdota Oromiyaa qorqaatuun irratti cimuun tarkaanfii lafaa fi qabeenya Oromoo sassaabaman deebuu eegaluun kanneen biroo rifachiisera jedhan obbo Mohaammad. Yeroo nuti fageenya irraa garaan keenya gammachuun guutee lapheen teenya tokkummaa Oromoo dhaataa jirtu sanatti kanneen Oromiyaa dirree jeequmsaa gochuu dhamahan irratti dargaggoonni dammaquu qabu jedhan. Dargaggoon kun hundi isaatuu harka tumsaa, harka walta'insaa, harka tokkichummaa kan irratti agarsiisuu qabu jechuudha. Nutis naannoo Amaaraa taanee dhimma geggeessan haaromsaa keessan jalqabee fi itti deemaa jiru kana achumaa gammachuudhaan lapheen kan nu rukutaa jiru jechuudha. Kana hubatuu fi hubatuu dhabuu wajjin kan wal qabatudha rakkoon uumamu. Gaafiiwwan mirgaa Oromoon kaafatuu qabuu fi qalbii Oromoo keessa jiru xiinxalanii madaalanii baasanii gaafii ijoo godhanii akka biyyatti ajandaa yookiin ammoo qabiyyee akka ta'u godhaati kan jiran. Hooggantuun biroo dhimma hojjeta hawaasummaa Oromiyaa aadde Fatiyaa Mohaammad gama isaaniitiin. Karaa nu afee kana bakkaan ga'uudhaaf sirbinis boo'ichinis nu barbaachisu mala tooftaadhaan guutamuu qabna malee miiraan miti. Maaliif namni siistamaanii waan ta'eef kan nutti deemaa jiru.